kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Oromoo Diyaasfooraa Miidiyaa qabiyyeen sagantaa keenya keessaa oduu waqtaa'oo fi barsiisoo ta'an guutuu addunyaa kanaa kan ilaallatu torbanitti guyyaa 3 jechuunis wiixata, roobii fi jimaata yeroo hunda tamsaasuu jalqabuu isin beeksisuudhaan karaa toora fuula miidiyaa keenyaa yuutuubii, feesbuukii akkasumas toora telegiraam chaanelii ODM'n akka hordofaniif akkasumas namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Harka fuunee kabajamtoota hordoftoota daawwattoota Oromoo Diyaasfooraa Miidiyaa oduu guyyaa har'aaf qabnu isiniif dhaggeessinaa oduu waliin Anfiroomsaa Gadaati jalqaba irratti hangafoota oduu. Googiliin afaan Oromoo dabalatee afaanota Afrikaa 13f itti fayyadama dandeettii hubannoo namtolchee hojiirra oolcheera. Kibba Itoophiyaa godina Gaamootti balaa lolaa mudateen lubbuun namoota 30 ol darbuun dhaga'ameera. Bulchiinsi Tiraamp Musliim Biraazarhuud warra jedhamaniif Sudaan keessatti garee shororkeessotaa irratti ramaduu beeksise. Ilmi Ayatollah Kahamanii Mujtabaa Kahamaniin madaa'uun dhaga'ameera. Garuu ammoo waan lubbuuf sodaachisu miti jedhameera. Kunneen hangafoota oduu keenya irraatii aga xumuraatti nu waliin turaasiin jirra. Googiliin afaan Oromoo dabalatee biyyoota afaanota Afrikaa 13f itti fayyadama dandeettii hubannoo namtolchee hojiirra oolcheera. Dhaabbanni teeknooloojii idil addunyaa Googil akkaataa itti fayyadama dandeettii hubannoo namtolchee afaan Oromoo, Amaaraa, Somaalee dabalatee gara afaanota Afrikaa 13tti babal'isuun faayidaa irra oolchuu hime. Dhaabbanni Googilii kun akka ibsutti fooyya'insi kun dandeettii hubannoo namtolchee AI irratti fayyadamtoonni wantoota barbaadan gaafachuun akka itti fayyadaman kan taasisan yoo ta'u, fayyadamtoonni barreeffama, sagalee yookaan fakkii fayyadamuun afaanota filatanii tajaajila barbaacha kana waliin akka wal qunnaman kan taasisudha jedheera. Akkasumas akka ibsa dhaabbatichaatti babal'inni kun meeshaalee dandeettii hubannoo namtolchee fayyadamtoota Afrikaa miiliyoonaan lakkaa'aman kanneen qunnamtii guyyaa guyyaa isaanii keessatti afaanota biyya keessatti hirkatan biratti akka salphaatti dhaqqabamaniif gochuuf kan karoorfame ta'uu himeera. Afaan Oromoo, Amaaraa, afaan Somaalees afaanota haaraa deeggaramuun keessaa Afrikaans, Akaan, Hausaa, Keenya, Rwaandaa, Kiswaayilii, Sesseettoo, Seswaanaa, Woloo fi Yuroobaa, afaan Izuluu fi akkasumas afaanonni gariin ibsamaniiru. Filannoon kun fedhii tajaajila dijitaalaa afaanota Afrikaa babal'inaan dubbataman keessatti dabalaa dhufuusaa kan agarsiisu ta'uu Googil ibseera. Dhaabbatichi dandeettii hubannoo namtolchee gara afaanota Afrikaatti babal'isuun qaama tattaaffii bal'aa hunda galeessa guddisuuf taasifamu keessaa tokko ta'uu fi teeknooloojiiwwan haaraa uumaman waltajjiiwwan Ingiliffaan olaantummaa qabaniin alatti fayyadamtoota bal'aaf akka dhaqqabamaa godhaniif ni deeggara jechuun ibseera. Kibba Itoophiyaa godina Gaamootti balaa lolaa kaleessa mudateen lubbuun namoota 30 darbuun dhaga'ameera. Kibba Itoophiyaatti godina Gaamootti balaa lolaa mudateen qabeenyis manca'eera. Godina Gaamoo aanota garaagaraa keessatti gidduu kana rooba humnaa ol roobee hordofee qabeenya jiraattotaa fi lubbuu namaa balleessaa akka jiru bulchaan godina sanaa ibseera. Balaa lolaa sanaan lubbuun namaa fi midhaanii akka malee miidhameera. Pirezidaantiin mootummaa naannoo uummattoota Kibba Itoophiyaa Obbo Kabbadaa Xilahuun naannoo isaanii keessatti maatii warra balaa sanaan miidhamaniif gaddatti dhaga'ame ibsanii ammallee sababa rooba humnaa ol naannicha keessatti roobaa jiru wal qabatee balaan sigiga lafaa mudatu waan danda'uuf hawaasni of eeggannoo cimaa akka taasisu waamicha dhaamaniiru. Bulchaan olaanaa godina Gaamoo Dr. Damissee Admaasuu namoota qeerraa bukaanii fi miidhamaniif atattamaan bakka jireenyaa, nyaataa fi gargaarsi yaalaa akka argatamu gaafata akka jirudha kan ibsame. Ilmi Ayatollah Kahamanii Mujtabaa Kahamaniin madaa'uun dhaga'ameera. Garuu ammoo waan lubbuuf sodaachisu miti jechuun qondaalonni biyyattii himan. Hoogganaan olaanaa haaraa Iraan dheengaddaa filatame Mujtabaa Kahamaniin oduu madaa'an jedhu dhaga'amaa jiraatulee nagaa qabu jedhameera. Nagaa ta'uu hoogganaa olaanaa kana kan himan ammoo qondaala olaanaa biyyattii akkasumas Masuud Pezeshkiyaadha. Masuud Pezeshkiyaan fuula telegiraamii isaanii irratti hoogganaan olaanaa madaa'an yeroo jedhu dhaga'e.
ga'eera jedhanii hiriyoota baay'ee kallattii isaan qunnamaniin gaafadheera. Isaanis akka jedhanitti ayyaanni Waaqayyoo inni nagaa guddaa qabu isaan irra waan jiruuf rakkoon hin jiru jechuun himaniiru. Oduma wal fakkaatuun waraana Iraaniin nagaa ammaatti loltoonni Ameerikaa 140 ol ta'an miidhamuun dhagahameera. Waraana Iraan guyyaa 12ffaa qabatee loltoonni Ameerikaa baha giddu galeessa jiran 140 ol ta'an miidhamuu ministeerri ittisaa biyyattii himeera. Dubbii himaan ministeerichaa Van Parnuul duulli opereeshinii Epic Fury jedhamu erga jalqabamee lola guyyoota 10f gaggeeffame keessatti miseensonni raayyaa 140 ta'an madaaniiru jedhaniiru. Kanneen keessaa miidhaan qaqqabe garris caaluu salphaa akka ta'edha kan qondaalli kun kaasani. Loltoota miidhaman keessaa 108 ta'an bayyanatanii gara hojii isaaniittis deebi'aniiru jedhanii miseensonni raayyaa ittisaa 8 ammoo guddoo madaanii yaala barbaachisu argataa akka jiranidha kan dhagahame. Oduma kana wal qabatee erga waraanni eegalee lammiileen Ameerikaa 40,000 caalanii gidduu gala bahaa keessaa ba'aniiru. Dubbii himaa ministeera dhimma alaa Ameerikaa akka ibsetti erga waraanni Ameerikaa Israa'eliif fi Iraan guraandhala 28 bara 2026 eegalee lammiileen Ameerikaa 43,000 caalan baha giddu galeessaa keessaa ba'aniiru. Kanneen keessaa 30,000 akka ta'an karaa gargaarsa ministeerichaan baafamuu Toomi Piigoot himaniiru. Ameerikaan lammiileen kunneen baasuuf xiyyaarota balallii al-idilee 20 caalan fayyadamteetti. Garuu lammiileen Ameerikaa hedduun xiyyaara idileen imaluu waan fedhaniif balallii al-idileetiin hojiin namoota baasuu milkaa'ee 40% hin caalu jedha ministeerichi. Ammas hojiin balallii al-idilee lammiilee Ameerikaa baasuu itti fufeera ka jedhan qondaalli kun lammiileen Ameerikaa kamuu deeggarsa gaafannaan argachuu akka danda'anii himameera. Oduma wal fakkaatuun haleellaawwan Israa'el magaalaa Beeruut irratti raawwattee booda dho'insi guddaan mudateera. Haleellaan hedduu magaalaa Beeruut irratti raawwatameera. Haleellaa kanaaf ammoo ifatti Iraan gaafatama fudhachuu baatus biyyoonni Arabaa fi akkasumas Ameerikaa fi Israa'el qubatti qabaniiru. Iraan ammoo haleellaawwan hedduu Israa'elii fi buufataalee waraana Ameerikaa giddu galeessa keessa qabdu irratti haleellaan raawwachaa jira. Kanaaf biyya koo ollaa miidhuuf miti jetteetti. Miidiyaan mootummaa Iraan akka jedhutti haleellaan Iraan halkan edaa raawwatames erga waraanni ka'ee isa hamaadha jedheera. Saawud Arabiyaan dirooniiwwan 2 gara buufata boba'aa isheetti dhukaafamuun qolachuu ibsiteetti. Egaan kabajamtoota hordoftootaa fi daawwattoota Oromoo Diyaaspooraa Miidiyaa oduu guyyaa har'aaf qabnu kanumaan goolabnaa waan nu daawwattaniif horaa bulaa jenna.